jirtu hordoftoota Ormi Miidiyaa kun qophii mudannoo jaalalaa torbanitti si'a tokko karaa Ormi Miidiyaa isinii dhiyaatu. Saganticha qopheessee kan isin biraan ga'u ana Ayyaantu Taayyee fi kan Ariyaan Magarsaa akkasumas ogeessi teeknikaa keenya Abdullahi Guyyoo wajjin ta'uudhaan qophii mudannoo keenya har'aa kan isin biraan ga'u ta'a. Amma xumura qophichaatti nu wajjin turan afeerraa keenya. Egaa qophii mudannoo jaalalaa keenya guyyaa irraatiin waa'ee amanamummaa irratti wal shakkuu yookiin immoo amantii walirraa dhabuu irrattidha kan inni irratti dubbannu. Egaa akkuma waa'ee amanamummaa siin jedhee sii kaasuuf yaaletti jechaadha kan Ariyaan. Obboleettiin keenya siifanii rakkoo amanamummaa dhabuu isheerraatiin yookiin immoo shakkii keessoo garaa isheetti uumameetiin yeroo isheen bultii isheetti dhabdee fi akkasumallee abbaa manaa isheedhaan gargar baateedha. Kan isheen seenaa kanarratti akka dubbannu yookiin immoo karaa miidiyaa keenyaa kan irratti haasofne gurra uummataatii fi akkasumallee dargaggoota biraan geenyudha kan isheen nu gaafattee jirtu. Egaa kanarratti mee jalqabumarraa kaasnee waa'ee amanamummaa yookiin immoo waa'ee wal shakkuu maaliif wal amanuu gaafa dhabuu jechuun wal shakkuu jechuu waan ta'eef sanarraa kaasnee waan tokko tokko irratti haa dubbannu tu gara seenaa siifanitti hin darbini. Egaa mee siif amanamummaa jechuun maali? Jalqabuma isaa hiika isaarraa gaafa kaanu amanamummaa jechuun nama tokko akka mataa keetiitti ilaaluudha jechuudha. Akka mataa keetiitti jechuun wanta inni hojjetu hundumasaa, wanta inni sitti dubbatu hundumasaa yookaan wanta isheen sitti dubbattu hundumasaa akka keetti waan laaltuu fi na sobaa yookaan immoo na dudduuba kana hojjetattee yaaddu. Nama sana akka koottan ilaa yeroo baay'ee jecha abalukkoo akka koottan ilaalan. Maaliif waan of dhossitu hin qabdu ofii keetii. Waan hojjettu yookaan immoo waan dubbattu hin qabdu. Kanaaf nama sana immoo hin amanta yoo ta'e fakkeenyaa fi galfatuma yoo gaafa namatti kennitu nama amantu yookaan immoo nama hin nyaata yookaan hin balleessa hin jenne itti laattata. Kanaaf amanamummaa jechuun nama baay'ee itti quuftu yookaan immoo itti amantudha. Amanamummaa kan itti amantu. Amanamummaan kun egaa kallattii garaagaraatiin ilaalla. Sadarkaa maatiidhaa ka'ee sadarkaa biyyaatti iddoon itti hin barbaachifnes iddoon itti hin feesisne hin jiru. Amanamummaan geggeessitoota biyyaa keessatti hin barbaachisaa. Hiriyoota gidduutti hin barbaachisaa. Maatii sadarkaa maatiitti. Maatii yommuu isin jedhu fakkeenyaaf hirxunnummaa keenya suuqiidhaan kana biti nuun jedhanii nu kennu. Birrii nutti kennanii gaafa nu erganii birrii amma barbaachisuun binnee ishee ittiin irraa aftemmoo finnee abbee keenya kanaadha keenyatti. Utuu tokkollee saantima tokko nan bisine jechuudha. Kun amanamummaadha. Namni nama namne mucaa nama namne immoo inni waan qarshii 50 bittu meeqaan bitetti 60 yookaan 70 bitatte kan hin amannee fi kan amanamu sadarkaa maatii irraa illee hin ka'a. Kanaaf amanamummaan iddoo inni itti hin barbaachifne hin jiru siin jechuu barbaada. Amanamummaa kana gara bultiitti gaafa fiddu gara waliin jireenya mana keessaatti gara bultii abbaa manaa fi manaa gidduutti gaafa fiddee ilaaltu amanamummaan gaafa dhibu wal shakkiitu jira. Wal shakkiin kun gaafa dhufu namuma agam yoo jaallatte illee agam yoo yaaddeef illee numa shakkitaa jechuudha bakka gaafa amanamummaa kee irraa kaastu. Shakkuu eegaltaa kan mee fakkeenyaaf yeroo baay'ee kunillee gama dhiiraatti mul'ata waan ta'eef isin amma akka karaa gama dhiiraa dubartii tokko yoo isheen maal gooteedha kan isin shakkuu eegaltan fakkeenyaaf jechaadha. Yaada baay'ee gaariidha. Amma gashaa amanamummaa kana gara abbaa manaa fi haadha manaatti yookaan immoo gara faamilii keessiitti gaafa finnu maatiin tokko dura wanta jirutu jira. Dura jaalala walii qabanii waa walii wajjin dubbatantu jira yookaan immoo waa wal barsiisantu jira. Sigaleera. Fakkeenyaaf abbaan manaa waan haadha manaarra jiru dheeraatiif bare akkaataa itti beekurraa kaasee iddoo ishee duriitti yoo arguu baate waan hundumaa waan kaleessa irraa beeku yoo isheen itti hir'isuutti kaate waatu sammuu isaa keessa dhufa. Maaltu ishee argate? Maalni rakkoon ishee? Sigala waa argateera amala ishee kanaan dura yookaan amala isaa kanaan dura irratti argaa jiru waan ta'eef there is something new. Wanti haaraan jira jechuudha. Wanti haaraan argateera. Wanta kanaan dura irratti argaa jiru. Kanaafiyyuu waa jalqabdeetti yookaan rakkoon biraa ishee mudata jedhee shakkuu jalqaba jechuudha. Sadarkaa jalqabaatiin dura rakkoo xiqqoo yookaan immoo waan xiqqoo ishee irraa kaasame hin haasa'ama sadarkaa maatiitiin. Akkuma argaa guddannetti rakkoon xiqqoo yoo mudate gammachuus gaddasi maatiin yeroo maatiin qabaatu
Weeroo wal dhossu waan jedhamu jiru maaliif waan hundumaayyuu walii wajjin mari'atan kan isaan jiraatanii garuu fakkeenyaaf haati manaa waan abbaan manaa hin beeknetti kanuma dhiphattu yookaan kan cannaqamtu yoo ta'e abbaan manaa maal rakkatte gaafa gaafatu yookaan immoo maal rakkoon kee gaafa lakkii waan tokko iyyuu miti calluma dheeti waan akkasii yaadatta yoo ta'e darbee hawaasuma keessa hiriyoota wal jaallatan gidduullee lakkii waan tokko iyyuu rakkanne calluma dheeti. Garuu wanti ta'e jira sigala wanti isheen himuu hin qabne wanti isheen itti dubbachuu hin qabne ni jiraata. Wanticha dhoksiteetu garuu ani kun nagaadha ani kun fayyaadha. Sigala yeroo kana garaan dhiiraa rakkoodha garaa isaatti qabateetu garuu waan ta'e si mudateera jedhee garaa isaatti dhiisa. Innaa kun faan jira siin jechuu barbaade. Walumaa galatti akkuma jalqaba isinii kaasuu yaallee qophii mudannoo jaalalaa keenyaa waa'ee wal amanuu irrattidha. Amantaa gaafa wal gidduudhaa bultii gidduutti dhibamu maaltu akka uumamuudha. Bultiin diigamuu ni jira. Daa'imallee ana guddisaa yookiin situ guddisaa waan baay'eedha. Bultii keessatti keessumatti wal amantaa dhabuun baay'ee riskii guddaadha. Fakkeenyaaf amma yeroo ammaa kanatti taa'imii ammaa kanatti yoo ilaaltu irra caalaa yoo hiriyoota qabaatte mana murtii faatu gaafatte namoota mana murtii hojjetanii namni kan inni olii jiru wal amantaa dhabu jecha. Maaliif eeggadda kaleessaa gaafa gara jaalalaatti dhuftu lamaan kee waan ta'e qabaachuu dandeessa. Sigaleeraa waan irratti walii galtee si walitti dhuftu garuu sana deemee taateen tokko eeggadda kaleessa jira taananii wal amantii si gidduudhaa balleessaa deema. Fakkeenyaaf amma yoon si kaasuu yaale kana re'aanii kanaan dura fuudhee yookiin daa'ima godhatee jiraatee rakkoo ishee adamnaa saarsa gidduutti waliin galuu dadhabamti yoo gargar baatanii dubartiin biraa gaafa dhufteessitti heerumtu jechuudha. Yeroo hundumaa taatee sanarraa kan ka'e si shakkuu dandeessi. Dubartoota hundumaa hin taane darbee jiraatu waan irra dubbataa jiru waan amanamummaa waan ta'eef jechuudha. Sun immoo gaa bultii keessatti nagaa dhorkuu bultiin keessan akka diigamu kana fiduu danda'a si rabbi sitti biyyiin jedha. Qophii keenya kan wal fakkaatu tokko yeroo darbe wanta argirraati abbaa manaa fi haadha manaa biyya Ameerikaa jiraatan warra adiidha. Maaltu mudata? Baay'ee amanaa haadha manaasaa. Baay'ee jaallata baay'ee amanaa. Hiriyaa qaba immoo inni hiriyaa dhiiraa tokko qaba. Achiin booddeetu haadha manaa kee kana dhaqee nan dhungadhaa beellamee jedhanii walii qabsiisu. Haadha manaa kana 100% dhibba nama waan ta'eef hin dhungattu nan dhungadhaa hin dhungattuutti doolaara baay'ee miti doolaara 100 walii qabsiisan. Achiin booddee hiriyaan isaa kuni jechoota garaagaraa dubbatee amansiisee beellameetu dhungachuurra darbeeyyuu wal quunnamtii saala wajjin hojjeteetu viidiyoo waraabee dhufe. Achiin booddee qabsiisa isaa nyaatee doolaara 100 nyaatee isa booddeetu bakka waan tokko innoo hin dubbanneesi nan nyaatameesi kana gootis hin jenne galee. Haadha manaa isaa tokko hin dubbanne hin kaa'e garaa isaa keessa jechuudha. Seenaa wal dhugaadha kun. Achiin booddee ergi kaa'e booddee maal godhaa? Amala isaatti hin jijjiirranne akkuma duriitti tiriitimentii isaa jaalala isaa waan dur gochaa ture hunduma isaa jechuudha irra darbeetu akka wanta irraanfateetti agarsiisaa ture. Guyyaa gaafa tokko miidiyaa guddaattitu dhiyaatu. Miidiyaa guddaatti interviidhaaf gaafa dhiyaatanii namichi intervii godhu kun maal jedhee gaafata? Mee amma guyyaa har'aatti jedheen. Amma guyyaa har'aatti waan abbaa manaa kee yookaan jaalallee kee kana dhoksitee hojjettee wanti inni hin beekne waan hojjette dubbadhuudha. Achiin booddee dhiifamaa wajjin jetteen ennaan hiriyaa kee abaluu yeroo si dhoksee dhungadheeraa jetteen. Achiin booddee ka'eetu ani koo sin dhokse malee qabsiifanneen sitti ergee yeroo akkamii akkasiin gootan maaliif akka gootanii beekaa. Garuu immoo har'aa kaasnee anaafatti wajjin jiraachuu hin dandeenyu dheetu ishee saayikoo ishee mooraalii ishee dheetu maal godhee gaafa sanaa kaasanii gargar ba'an. Maal jechuun barbaade egaa kanarratti gaa'ee amanamummaa gaafa dubbannu iftoomina waan jedhu dubbachuu qabna. Iftoominni jechuun keezii kamirratti iyyuu waan daba yoo hojjette illee iftoomina qabaachuu qabdaati. Eegala
Yeroo hundumaa namni karaa qajeelaa irra hin deemu. Dogoggoruu dandeessa. Yoo dogoggorte illee baay'ee waan ulfaatu jireenya namaa keessaati kun garuu. Fakkeenyaaf yoo waa dogoggorte hiriyaa kee yookaan abbaa manaa keetiin dhiifama waan akkasii dogoggoree namni baay'ee reeriidha. Jira iyyuu hin jedhamu jedhee yaadu. Garuu utuu jiraateeti ispeeshaalii abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti dogoggora uumamu kamillee balleessaa kamillee waan akkasiitu uumamee ture. Soorii jedhanillee jaalalaan iftoominaa yoo walii wajjin jiraatan gaariidha. Garuu iftoominni hin jiru taanaan isheen waan barbaadde qofaas hojjette taanaan wanta inni hin beekne hojjette taanaan baakgiraawundii ishee illee kaleessa inni hin beeku taanaan jechuudha. Waan hundumaa irratti abbaan mana haadha manaatiif ifa ta'uu qaba. Haati manaa immoo yaadaan taanaan hojiidhaan taanaan sadarkaa kamittiyyuu iftoominni jiraachuu qaba jechuudha. Waan bor godhan taanaan wajjin mari'atanii waan kaleessa darban taanaan waliif ibsanii wajjin jiraachuun iftoominni adeemsa abbaa manaa fi haadha manaa keessatti yookaan waliin jireenya maatii keessatti baay'ee waan barbaachisaatti fakkaata jechuudha. Galatoomii kanarraan dheeraa ibsa babbareedaadha kanatti nu laachaa jirtu akkuma nama muuxannoo isaa qabu yookiin akkuma nama fuudhettidha. Ayyee egaa mee gara seenaa keenya guyyaa irraa seenaa siifanitti adabarru seenaa kana waliin dhaggeeffanneeti walitti deebina. Egaa seenaa kana dhaggeeffattanii isinillee barnoota guddaa akka irraa argattanii abdii guddaa qabna. Ani maqaan koo Siifan Margaan jedhama kan dhaladhe Silixoo Oromiyaatti. Seenaan koo baay'ee kan garaa nama nyaatuu fi barnoota guddaa kan irraa argattanidha. Anis abbaa manaa baay'ee jaalladhuun qabantu. Innis baay'ee na jaallata. Anis baay'een jaalladha. Hiriyyummaadhaan waggaa 4 waliin turree bultii ijaarrannee waggaa 4s waliin jiraanne. Jijjiirraa bakka hojiitiin bakka dur hojjetaa turerraa bakka biraatti jijjiirrachuudhaan jireenya gaarii haala bareedaa jiraachuu eegalle. Abbaan manaan koo itti tottolee itti babbareedee bakka hojii sanaa deemuu jalqabe. Bakka dur hojjetaa turerraatii bakka biraatti yoo jijjiiramu bakka inni itti jijjiirame haalli hojii isaatii dubartoota babbareedoo fi akkasumallee moodelistoota waliin kan wal qabatu isaan faana oola. Anis kanarraa kan ka'u yeroo hundumaa abbaa manaa koo shakkuun eegale. Anis guyyaa tokko waajjira abbaan manaa koo hojjetu deemee ilaaluudhaaf mucaa koo hojjettuutti kennadhee waajjira abbaa manaa kootii deeme. Utuun biiroo isaa waliin galiin abbaan manaa koo arge. Innis dubartii baay'ee bareedduu fi miidhagduu waliin dhaabbatee utuun odeessaa jiru kolfaniitu isaan taphataniin arge. Anis nanna'e nan rifadhe. Shakkiin koo dhugaa waan ta'e natti fakkaate. Ofirra galagaleetan gara manaatti deebi'e. Abbaa manaa koo daran kan duraa caalaa shakkuun eegale. Jaalala ani isaaf qabu sirrachaa deeme. Kanarraa ka'uudhaanis guyyaa tokko murtii tokko murteeffadhe. Abbaa manaa koo kana qormaata dhumaa qoree yoo inni qormaata san darbe duukaa jiraachuuf yoo inni qormaata sana kufillee itti adda ba'uudhaaf murteeffadhe. Dubartii baay'ee bareedduu akkasumallee moodelistii tokko akka hojjettuu mana kootiitti qaxaradhee akka isheen abbaa manaa kiyyaawwattu gochuun eegale. Isheenis akkuma ani jedhee uffata gaggabaabaa uffachuudhaan yeroo abbaan manaa koo mana keessa taa'u dura deddeebi'uudhaan akkasumallee saawwachuu eegalte. Guyyaa tokko akkas naan jedhe. Intalli ati fiddee mana keessa kun sirrii miti. Amalli ishee sirrii miti. Hojiin ishee sirrii miti. Kanaafuu mana kana keessa adeemsisi. Anis dhiisi maal si goote? Hojii ishee hojjetattee jiraatti yoo daa'ima kiyya narraa qabdi yoon jedheen innis calluma naan jedhe. Guyyaa tokko abbaa manaa koo waliin beellama qabannee manaa ba'uuf yeroo jennu an kutaa manyataatti deebi'eetan daa'ima kiyyatti uffata uwwisuu eegale. San booddee abbaan manaan koo uffata uffatee itti bareedee saaloonii manaa keessa dhaabbatee na eegaatuu jiru. Intalli isheen hojjettuu manaa isiniin jedhe kun uftee abbaa manaa koo hawwachuu eegalte. Baay'ee akka jaallattuu fi yoonni bakka hojii sanaatti moodelistii yookiin taatuu fiilmii godhe yoonni ishee filate akka barbaadde akka duukaa taatuu fi wanta inni fedhellee akka guutuuf itti himte. Oduu isaanii kana dhaabbadhee dhaggeeffachuun eegale. Sanarraa kan ka'ee abbaan manaa koo baay'ee aaruudhaan akkamitti na yaaddee akkas naan jettaan koo haadha manaan baay'ee jaalladhuuf amanamuuf hin qaba. Isheenis baay'ee na jaallatti. Ani gaa'ela koof amanamaadha jechuudhaan sagalee isaa ol kaasee dubbate. Anis yeroo kana dubbii isaanii dhagaa waan tureef itti gadi ba'ee maaltu ta'e jedheen gaafadhe. Innis ani kanaan dura sitti meera intalli kun akka isheen sirrii hin taane. Baay'een gaabbe. Sababni isaa abbaan manaa koo baay'ee naaf amanama. Baay'ee na jaallata ture. Garuu ani bakka oolmaa isaatii fi eenyu wajjin akka inni oolu tilmaamuudhaan abbaan manaa koo anarratti nama biraa jaallateedha jedhee shakkii sobaa abbaa manaa koo shakkee bultii koof gaa'ela koollee dhabe. Isheen hojjettuu manaa miti. Taatu yookiin moodelistiidha. Garuu ani sababan si shakkeef sababan sirraa amanamummaa dhabeef guyyaa tokko biiroo kee dhufee utuu intala waliin dhaabbattee odeessitu waan si argeef akka isheen si qortuu fi moodelistii kana fidee mana keessa kaa'e. Garuu isheen hojjettuu manaa miti. Anatu akkas godhe.
maaloo dhiifama naa godhin jedhe. Innis dhagaan cabee walitti hin deebi'u. Utuun si jaalladhu, utuun siif amanamuu akkas na goote. Kanaafiyyuu ani si wajjin jiraachuun barbaadu. Maaliif bor utuu walitti deebinee waliin jiraanne shakkiin atarra naaf qabdee qormaata kana hundumaa naaf qopheessitee borillee dubartii biraa waliin utuu na argite qormaata lammeessoo naa dabaluun kee oolu. Kanaafiyyuu nattaafu jechuudhaan gaa'ela koo dhabe. Egaa seenaa koo kanarraa waan guddaa akka barattan abdiin qaba. Bultii jireenyaa keessatti wal shakkuun hin barbaachisu. Seenaa koo kanarraa waa baradhaa. Egaa seenaa siifan dhaggeeffannee walitti deebineerra. Seenaan siifanii fi abbaa manaa ishee baay'ee kan garaa nama nyaatudha. Maaltu jira kanaan wal qabatee siifanitti murteessuudhaaf isin ulfaata. Abbaa manaa isheetti murteessuudhaafis akka kootti ni ulfaata. Maaliif jettee ona gaafatte nama tokko baay'een jaallatta taanaan nama baay'ee jaallattu shakki ta'e. Seegala miti shakki ta'e immoo siin jedhu. Erga jaallatte shakkuu maaltu fidame? Shakkuu otoo hin taane amma fakkeenyaaf hin jaallatta taanaan. Shaan keessa dhugaa dubbadhuudha. Hin jaallatta gaa taanaan hin jaallatta taanaan waanuma yooma shamarran kan biraan haasa'an normaaliitti haasa'an illee akka wanta isheen akka kan biraatti taasifateetti fudhatta. Maaliif hin jaallatti waan ta'eef filannoo kan biraa isa biratti hin qabdu waan ta'eef garuu callumatti akka salphaatti ilaaltu taanaan yoo abbaan barbaadetti dubbate yoo inni lafa barbaade oolee akka sanatti illee kan jiru amma naafati egaa kana disaayid gochuun nutti ulfaata biraan keenya waan ta'eef rileeshinii abbaa manaa fi haadha manaa kana fiilingii isaa utuu agarra ta'ee caala dubbanna jechuudha. Gaafa ta'e immoo waggoota muraasa booddee immoo sirriitti ibsinee dubbachuu dandeenya. Egaa akka wati kaasuudhaaf yaalte ammuma beeknu gaafii akkasumallee immoo seenaa kanaa amma dhageenya irrattidha kan irratti odeessuu yaallu. Egaa akkuma jalqaba kaasuudhaaf yaaddeetti seenaan siifanii dhuguma hedduu garaa nama nyaata. Abbaa manaa ishee baay'ee jaallatti utuu waliin bultiillee jaallattiin dura waliin illee yeroo dheeraadha kan isaan hiriyyummaadhaan turanii gara bultiitti dhufanii illee daa'ima tokkodha kan isaan waliin qaban. Egaa akkuma seenaa ishee keessaa dhaggeeffachuu yaalletti garuu sababa abbaan manaa ishee biiroo bareedaa keessatti yookiin immoo bakka hojii bareedaa moodelistoota kana keessa hojjetuuf iyyuu dubartoota babbareedaadha kan isheen yeroo hundumaa naannaa isaatti argitu jechuudha. Siifaniin immoo bakka kanatti dhiyeesseeti jirti. Ofitti amanamummaa isheellee xiqqoo gadi bu'ee jiran fakkaata akka isheen seenaa ishee keessatti kaasuudhaaf yaaltetti. Sanarraa kan ka'u abbaa manaa ishee shakkuu eegalte gaafa biiroo isaa deemtu arguudhaaf yeroo inni dubartoota sana wajjin namoota hojii hojjetu wajjin haasaa waliin godhuudha kan isheen agartu. Sanarraa kan ka'edha kan isheen shakkii gurguddaa keessa galuudhaan egaa akkuma seenaa ishee kan dhaggeeffannetti ariifatteeti kan isheen murtoo qormaata kennuufidha kan isheen keessa seente. Haala sana keessatti immoo wanta ishee gaddisiisudha kan mudate. Xiqqoo dhuguma namatti ulfaata gaa. Abbaa manaa ishee jaallattu shakkuu keessa dabarteetu qormaata kenniteefi jechuudha. Akkuma seenaa ishee kana keessatti dhaggeeffannetti qormaata sana laattee fi dubartii baay'ee bareedduudha kan isheen akka hojjettutti mana fiddee akka isheen ofitti saabdu yookiin akka isheen ofitti harkistuufidha hojjettu gooteetu fiddee mana keessee. Egaa dubartiin dhufte kuni silas kaffalamee fi dhufte qormaata abbaa manaa qoruu dhufte waan ta'eef hojii itti kenname sana fiixaan baasuudha gaheen ishee waan ta'eef yeroo hundumaa lafa abbaan manaa siifanii deemu kana deemteeti bakka ofitti harkistii jechuudha. Itti babbareeddee uffata mana keessatti uffatamu uffata gaggabaabaa kana wanta abbaa manaa siifanii sana ofitti harkisuu danda'u sana uffattee jechuudha. Dhumarratti garuu waan si ajaa'ibu guyyaa tokko utuma isheen mana keessa jirtutti kan isaan waliin caqacaqanii utuu isaan waliin dubbatanii dhageesse abbaan manaa siifanii mana kan hin jedhamne baay'ee amanamaafidha siifaniidhaaf. Baay'ee amanamaafi ture. Ani haadha manaa qabaa, daa'imanii qabaa, haadha manaan baay'ee jaalladhuun qabaa. Akkamatti akkas gootaa. Kanaafiyyuu immoo deemi amma qodaa kee fudhadheeti narraa gadi ba'i mana kana keessaatti jira. Sanboodaati manaatti dhuftee maaltu uumame jennaan. Ani kanaan dura iyyuu jibbeen jira. Sitti mul'ise malee ilaalchisee fi yaadi ishee sirrii miti. Bultii kiyya diiguu dhufte. Kanaafi ari'ee jira gaafa inni ittiin jedhu abbaa manaa koo dhiifa manaa godhii anatu shakkii irraa kan ka'e si amanuu dadhabuu irraa kan ka'e tananii akka isheen qormaata si qortuudhaaf gara mana kanaatti fide jechuudhaanidha kan isheen dubbatte. Sana boodadha kan bultiin isaanii illee diigame jechuudha.
jedhi. Yaa maal jedhu jechama chaayinoota tokko ni sii kaasee dubbachuu barbaada. Maal jedhu beektaa chaayiloon nama tokko hin shakkita taanaan hin ramadinii. Nama ramaddee tokko immoo deebitee hin shakkinidha. Kana jechuun maal jechuudha? Gaa'ela jechuun dhaabbata addunyaa kana jiru keessa dhaabbata olaanaatii fi dhaabbata tokkoffaatti nama naan. Kana jechuun maal jechuudha? Dhaabbatadha. Dhaabbata kana keessatti walamantaan hin jiru taanaan iftoominni hin jiru taanaan gaa'elli gaa'ela ta'ee itti fufuun jaalalli jaalala ta'ee itti fufuun sa'a baay'ee muraasaadha. Maaliif nama tokko waggaa 40, 50, 60 wajjin mana tokko keessa siree tokko keessa isteetii tokko keessa yaada tokko keessa jiraachuu mitiiti. Nama wali namanne wajjin guyyaa 2 guyyaa 3 buluuf ooluun baay'ee ulfaata sii gala. Kanaaf iyyuu maaliif jechama isaanii maaliifan fudhadhee nama sana durumaa hin amanti taanaan itti heerumteetti ergi itti heerumtee immoo shakkuun qabdu. Jalqaba nama sana kan isheen itti dhuftee waan hunduma isaa ilaalteeti. Kanaan duruma iyyuu immoo hin shakkiti yoo ta'e immoo itti heerumuun irra hin turre kan jedhamudha. Akkanii xiqqoo ilaalutti gara siifanii gorii gaafa ilaalu. Yaa garuma shamarranii gortu machee yoomiyyuu taanaan. Garuma shamarranii gorii gaafa dubbannaa. Gara siifanii gorii gaafa ilaalu siifanii shakkiin ishee akkuma jalqaba sii kaasee tokkoffaa daa'ima godhattee waan jirtuu fi furdinni kun sheekummaa waliin jiru ta'a jalqaba. Akkasiin turre ga'a. Lammaffaa immoo gaafa gara waajjira isaatti deemtu yeroo hundumaa namoota baay'ee babbareedoo ta'anii fi namoota nama harkisuu danda'aniitiin kan dhaabbatu sanarraa kan ka'udha ga'a. Shakkii keessa kan isheen seenteetu abbaa manaa ishee kana dhugummaa isaa adda baafachuudha kan isheen qormaata kanatti seente garuu anaan asirratti waan baay'ee na ajaa'ibee ga'a seenaa ishee kana keessatti abbaan manaa kun qormaata kana qoramee iyyuu darbee jira bultii san diigumaatti barbaachise maali walitti qaba. Amma gaagaramii hin ta'in ati gara siifanii ani immoo gara abbaa manaa goruu hin ta'in malee isaati ani kan rakkoon siifan bira ka'e maalidha itti kan yaadu abbaan manaa siifanii jalqabuma isaa kunuunsa dur godhuuf ittiin hir'isne yoo ta'e jaalala dur qabuuf ittiin hir'isne yoo ta'e sa'aatii dur ba'ee galuu yoo hin hir'isne ta'e waan dura irraa agartu yoo irraa hin dhabne ta'e calluma jettee waanuma shamarranii biratti agartee fi yookaan immoo waanuma naannoo isaa shamarran babbareedoon jiraniif shakkuun irra hin turreen jedha. Maaliif beektaa? Yoo ati dhaabbii hin qabne, of amanamummaa hin qabne yookaan immoo haadha manaa keetiif maatii keetiif kabaja hin qabaanne maleessaati humnaan abbaan barbaade waan barbaade si gochuu hin danda'u. Yaada kee jijjiirsiisuu hin danda'u. Eegala? Yemmuu siin jedhu ofiin iyyuu gaafachuu danda'u baay'ee. Abbaa manaa siifan kana shamarran bareedoon kun ofii isaaniitii illee waan barbaadan keessa gashuu danda'u. Kun garuu amma inni fedhan qabaatinitti. Eegaleera amma inni jaalala isaan ta'anitti waan tokko gochuu hin danda'ani naannoo isaanii waan jiraate oolanii wajjin waan bulaniin miti jechuun jedhu. Shamarran tokko jedhu dhiira tokko akka barbaade gochuu dandeessi yookiin harka ishee galfachuu dandeessi waan jedhanii fi sanarraa ka'ee ta'uu danda'a. Sodaanii siifanii maaliif jennaan amma fakkeenyaaf wanta siifanii hin qabne tokko yookiin wanta siifanii hanqatee jiru tokko yoo itti agarsiiste deemee isteeppiidhaan abbaa manaa siifanii sana harka galfachuu dandeessi waan jettee yaaddee fi sodaa kanarraa kan ka'udha kan isheen qormaata qorte. Kana duwwaa miti rakkoon keessa inni guddaa hinaaffii qabdu warri shamarranii. Siifanii fi si dabalatee iyyuu rakkoon keessan inni guddaa fi jalqabaa inni naaftu. Maal naaftu? Fakkeenyaaf abbaa manaa ishee wajjin dhiirri shamarran kan biraa yoo haasa'e
yookaan immoo yooma itti dhiyaate akka wanta ishee akka waan kan biraa rileeshinii kan biraa qabaatan itti hinaafti hin jibbiti amala akkasii qabu shamarran hunda isaanii yoo furanne si dabalatee. Shamarran hundatu hin taane egaa maybe amalli akkasii jiraachuu danda'a. Shamarran hunda bakka buusnee dubbannu gaa maaliifi darbee. Persentii olaanaa kana gaa yoom hunda jedhe iyyuu nan qaanessu garuu. Persentii ma olaanaa yoo jennee dabarre kana. Asirratti daawwattoota keenya tarii mudannoon akkasii kan ari'anii mudachuu danda'a gaa. Kanaan dura kanarraa ka'eetii akkasitti isinitti dubbataa jira. Yaagaa namni jaallatamu namni baay'een jaallatama taanaan silasii kaasuu yaadeera baay'ee jaallata taanaan meebii shakkuu dandeessa. Shakkuu caalaa immoo amanuutu immoo gaariidha. Amanamtee mamnoo miidhamuu wayya shakkitee nyaatamurra amma isheen kuni shakkitee waa meeqa dhabdee isan dhabdee jaalalan dhabdee gaa'ilichan dhabdee kana amannaa immoo amantee rabbii matti illee laattee rabbi immoo guyyaa isaatti waan dhokate illee baasuu danda'a waan ta'eef inni jalqabaaf inni barbaachisu akka kootti. Waa'ee amanamummaa nama sanaa cannaqamuu otoo hin taane dhiphachuu otoo hin taane ofii keetii amanamuu namaa jiraachuu. Isa sammuu nagaadha. Sammuu nagaa kan sii kennu gaa'ela keetiif amanamtee yoo jiraatte yookaan immoo walitti dhufeenya keessa jirtu fakkeenyaaf girlfriend boyfriend gidduutti ofii kootii nama kanaaf amanamaan jiraa amanameen jiraadhaafii jiraa kan jedhamu gaaffii ta'uu qabaadha. Amanamtee jiraachaa taanaan sammuu keetii sammuu nagaa. Maaliif ati kan baay'ee miidhamtu gaafa faawulii hojjettudha yookaan gaafa namatti balleessudha malee gaafa sitti badu miti. Halkan illee raftee kan bultu jechuudha. Gaafa jalqabuma isaa seenaa siifanii kanatti deebinee gaafa laallu tarii jalqabuma irratti abbaa manaa ishee kana kan isheen shakkuu yookiin immoo itti amantaarraa dhabuu eegaltee isaan waajjira gurguddaa kana keessa hojjechuu jalqabeef akkasumallee dubartoota babbareedaa wajjin ooluu jalqabeedha yaadaga akka yaada kiyyatti jechuudha. Meegaa ati kana re'aaniin akka gorsaatti maaliif dargaggoo waan taateef egaa warra amma siifanii egaa bultii keessatti akkasuma bultii ishee dhabdee jirti. Ati immoo mee dargaggootaa fi dhaamsa yookiin ergaa akkamii kennuufii barbaadame kan dhiiraas ta'u kan dhalaas gorsa akkamii laachuufii barbaadda? Ani akkuma beekamu dargaggeessa gara gaa'ilaatti hin galleedha. Gara waan baay'ee naafuudha. Garuu hin ta'a jedhee akka kana re'aaniitti akka yaada kootiitti kan inni dubbachuu barbaadu. Waa'ee maatii qofa otoo hin taane yookaan immoo warra rileeshnshippii keessa jiran qofa otoo hin taane walitti dhufeenya yeroo hojii fakkeenyaaf saafima keessatti hojjettu haa ta'u hojjetaa hojjechiisaa haa ta'u dhimmuma hawaasa keessatti illee nama tokko amanamummaan lafee dugdaati jechuudha. Walitti dhufeenya yookaan immoo hawaasummaa keessatti lafee dugdaati amanamummaan. Amanuunis ta'ee amanamuuni jechuudha. Inni jalqabaa amanamuudha. Nama wajjin hojjetan kamiifiyyuu amanamuudha. Rabbi durattis nama durattis kan baay'ee fudhatamaa ta'e namni tokko amanamummaan qabu taanaan eenyu biratti jaallatamaa miti. Waatti himuuf illee waatti himtu ati. Inni kun gingishaadha isheen gingishaadha. Maaliif amantii dubbii haasaa biraan kaa'attu sii galeera. Sadarkaa dubbii duwwaa otoo hin taane qabeenya biraan kaa'attu namni bira. Yaada wajjin hin mari'attu. Icciitii kee bira hin dubbattu namni. Maaliif nama amantu bira teesseeti yaada kee kan itti qoodduuf rakkina kee yookaan immoo fiilingii kee hundumaa kan itti qoodduuf nama amantuudha. Qabeenya kee kan itti bira kaa'attu callumattee nama warra gartee yookaan immoo nama ordinarii personiitti laattu ati qabeenya kee nama amanamaa ta'uun ofii makootiif nama amanamaa yoo ta'e jireenyaan dachee kanarra jiraadhutti akka namoota duratti fudhatamummaa gaarii qabaadhee jaallatamaa akka hin darbu godha jechuudha. Amanuu jechuun immoo nama jaalladhu malee namanin kan jedhus jira. Eegala jaalladhu malee namanin kan jedhuun inni yeroo tokko nama amantee faallaa isaa kan itti deebisu. Baay'ee amantee amma namoota tokko abbaan manaa baay'ee ishee amanaa isheen ikkoo waan gootuudha. Garuu kan isheen gootu kan biraadha. Asuma irratti fakkeenyaaf egaa kana re'aaniin
yeroo baay'ee waa'ee namaa odeessuu qofa osoo hin taane kan keenyas keessa buusaa daawwattoota keenya illee bohaarsuun dirqama keenyadha. Gama kanaatiin fakkeenyaaf gama kanaatiin as dargaggeessadha. Waan baay'ee keessa dabartee kanatti dhuftee. Dargaggeessadha. Reefuu itti seenaa dargaggeessa waan ta'eef waan baay'ee isin dabarsine. Jechuun yaa mudannoo xixiqqoo si mudate jira gama nama fakkeenyaaf yoo meebi qabaachuu nan danda'a. Jechuun gara jaalalaatti turu taane akkuma jalqabaa kaasnee biyyummaa keessatti mudannoon inni jira nama baay'ee jaalattee tisqattee biyyaa qooddattee rakkoo kee himattee na gargaara namni kuni biyyaa lafa onaatii yeroo kamillee nan galu jetteeti shamarranis ta'u dhiiras ta'u biyyaa godhattee yeroo itti nama galuuma jira gama kanaan illee taatu gama jaalalaan fi kanaariyaanii wanti mudate jira meeshaa hojjetan waarraan jedhu. Amma kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya amma yeroon kun yeroo ani itti mudannoo koo himu otoo hin taane yeroo waliigalaati waan ta'eef mudannoo koo kan yeroo kan biraattis ni dabarsa. Garuu ani akkuma nama kamiyyuu namni sadarkaa ijoollummaati hundumtuu isteejii qaba. Isteejii gara dargaggummaa kanatti gaafa seentu waan haaraa ta'etu si mudachaa dhufa agartee. Wanta experience dingoone waan shaakalleedha kan si mudataa dhufu guddinuma qaamaarraa illee kaatee akka baayoloojii irraa argamutti wanta xiyyeeroo xinnummaa waan ijoollummaa nagareedha kan itti argaa dhuftu so amaloonni kun illee daddabalaa dhufu fakkeenyaaf dursi ijoollee wajjin ijoollee shamarranii hojjeta akkaataa nuti walitti dhiyaannu waliin taphannuu fi horsiqaa gaafa dhufu immoo ilaalchati shamarraniif qabdu jijjiiramaa dhufa. So anis akkuma nama kamii sana argaman jira jechuudha. Mudannoo koo immoo guyyaa kan biraa akka keessummaatti na afeerte mudannoo kee jaalala keessatti maal ture mudannoo jaalalaa qabdaa jettee utuu na haasofsiifte gaariidha. Akkan sin gaafannetti jechuudha. Gaaliif haasaa akkasii keessatti akkan sin gaafannettanis. Egaa daawwattoota keenya guyyaa tokko qophii mudannoo jaalalaa irratti dhiyeessee akkan gaafadhuga abdiin qaba. Meegaa qophii keenya gara dhumaatti finnee jirra. Gamanumaanii akkuma jalqaba kaasnetti mee fakkeenyaaf garraa koo siifanirra ga'ee jiru kanaan illee siifanii bultii ishee dhabdee jirti. Egaa carraan ishee rakkoo hamaa keessattidha kan isheen kuftee jirtu. Waan kanallee uummatatti naa dubbadha jechuun irratti naasaa gurra uummataan naagaa jechuun ishee akka namni irraa baratuu fi egaa gama keetiin seenaa abbaa manaa siifanii fi siifanii irraati simarraa waan jalqabeeti maal baratte? Dhugaa dubbachuuf gara dhugaatti gaafa deebinu mucaa deesseeti kan isheen jirtu mana oolti haala namni mana oolummaa waan baay'ee keessadha kan inni sadarkaa yaadaatti agartee sadarkaa hojiitti agartee daa'ima kanaa wajjin oolti nama bakkee oolummoo waanuma inni addunyaa kan biraa keessa jiru fa'aa itti fakkeessuu danda'a yaadni. Isheen haadha mucaati waan ta'eef dogoggora yaaduu dandeessi. Yaaduu miti balleessuun iyyuu jira. Gochaatiin yoo agarsiisuu dandeessu kun sadarkaa yaadaatti maleessa sadarkaa hojiitti miti. Utuma sadarkaa hojiitti ta'e dhalli namaa irra walii darbeeti kan inni jiraatu. Walii dhiiseeti kan inni wajjin jiraatu. Asitti amma abbaan manaa ishee rakkoon inni guddaan uume yookaan immoo tolereet gochuu hin dandeenye dhiifama waan jedhamu. Dhiifamni immoo maatii keessa hin jiru taanaan hawaasa keessa hin jiru taanaan eessayyuu hin jiru taanaan fakkeenyaaf gaaffii tokkoon si gaafadha. Abbaa manaaf haadha manaa abbaa mana siifaniif abbaan manaa ishee gaafa sanatti wal dhabaniiru dogoggorri uumameera. Irra walii darbuun dhibeetu gargar faffaca'an. Nama kan biraa utuu itti heerumte yookaan utuu wal fuutee guyyaa gaafa tokko dogoggoratu uumamaa dogoggoruma gaafa sanaatiin diigaa oolta gaa'elake. So kanaafiyyuu maatii keessatti yookaan immoo abbaan manaa fi haati manaa dogoggorri kamiin sadarkaa yaadatta ta'u sadarkaa gochaatti nama waan ta'eef namni hin dogoggora. Si galeera mili kanaafuu siifan dogoggortee itti hubachiisee ani koo jaalala akkasiin si qaba amanamummaa akkasiin si qaba akkasitti na yaadiin jedhee isheenis dhiifama gaafatteetti waan ta'eef irra walii darbuudhaan yookaan immoo wal danda'uudhaan itti darbanii itti fufanii jireenya isaanii bifa haaraatiin itti fufuutu irra ture. Abbaa manaa fi haati manaa immoo wal danda'uu waliif amanamuu fi iftoominni gidduu isaaniitii yoomiyyuu akka hin dhimneedha yaadni qabu. Baay'ee galatoomii egaa qophii mudannoo jaalalaa keenya guyyaa irraa waa'ee seenaa siifan irratti hundaa'uudhaan nullee qophii dhaamsa keenya guyyaa irraa
waliif amanamummaa qabaachuun waan guddaadha. Bultii keessatti gaafa waliif jiraatanitti waliif amanamummaa qabaadhaa. Waa irra waliif darbaanii egaa dhaamsa qophii keenyaati nus namoota heerumanii bultii jaallatanii jiran utuu hin taane seenaa siifanirraa ka'uudhaanidha. Dhaamsa kana kan isiniif dhaamaa jirru. Qophii keenya gamanuma gara xumuraatti finneerra qophicha qindeessuudhaan kan isinii wajjin ture an kan Ariyaan Magarsaa. Akkasumas ana Ayyaantu Taayyee fi ogeessi kaameraa keenya Abdullahi Guyyoon waliin ture torban qophii mudannoo jaalalaa kan biraatiin hanga walitti deebinutti.